kaba dawititia sumadawi kaba khotu ya bif tutia Abu kan tadi sana. Waktu maal tadi. Tukku bayi. Robaru kau lalu berbadan. Maal. Sitte manjra di Kuno sini. kuno wajib deh baru. Bote na sosis tu. Ati malu dah. Hah? Kata si tungguin. Semua tu guys. Roba. Roba mantan. Semua tu guys. Roba di. Roba di sini. Roba na. Malu dah. Roba di sana. Ada yang cari. Roba di. Mata kan sini. Nabi malu jangan nanti hilang. Turun me ya war roba nang kasih. Kena roba kan me. Koi bedi. Kena ina karta. Sini bisa kati. Male ba. Ebba Rabbi feri. onnen kochabe kanadu sidize demu barbadu jiru ko nazit lala bakane galu nu wallala Sinasi Fadera. Serius ini mentare mana kesitin. Is Mama Nasisti. Mamna nasifte? Nee. Barfatte rufte kana fida. Ha? Sana ko fetu nan bisin. Suma tundala. Bisu. Anda bistu? Oga? Oga? Itu sih. Wala sulit bacagu. Jangan netreba. Ada kalau nggak mau barfatte ramai urus ada. Sorry. Misalnya gini, nanti fakir Kristina. Malish. Semua kasih ke situ. Salina ko. Kembali sejalan dulu itu. Rika duka. Kami tim berarti. Kasu meeting ako. Laki. Nala no itu. Mula kurda berarti sih. Sobat. Malish. Kasu. Jarumi. Akan tikin nama natur itu kerja. Bayi mana natur biru? Gak fashion. Oduna matin. Nagante. Nama si rukutel kan sih sajab sih. Jalan tu bayi na aja ibi. Garan. Yero telan. Sama bernoto koratin tiye pada antef. Ergan uga hunduma barte waan tundum tu shira gale garu gaba shenuf tiri fana gabat nande Mama nak sijraka. Eka garu kashi ta ungam Taan. roga wada na gabta Egi. Malja eka wada sikal warbat. afaman sisi sejala dira nama kan berasa ratim berbadu sedikit wada na gantum berbadu Anda dari
Anu baay'ee dadhabe. Ayi takkasteenyi. Horii. Tokko. Okoo ibba. Kennaa sila kam taa'u. Naannoon na raajee siin jedha. Utuu isheen boo'icha keessa baate dhiiga buuse yoo aannan dhibu beekta miti. Hoo tokko nan dhibu. Naannoo. Maaliif gaafan boo'icha hammamii boo'ee dhaqee maal taate jedhanii gaafachaa ture. Roobaan barbaada. Roobaan jaalladhee siin immoo nan dhiise. Harroo. Roobaan Ani tutee garuu ani koo siin koo kana dura si baree sammaadhaan argisa bootiin akkamitti. Garuu jechuudha. Nama jaalala dhugaa nama jaalatutti qoosuu jechuun sammuu ofitti qoosuu jechuudha beektaa. Amma eebbaatu dhaqee kennaadhaan sin jaalladha jedhan. Ara baga dhiistee. Kennaa harka beekanaan ispeeshaaltu siin argateera. Ani akkasuma dhugaa. Kotta akka goone laaqana bakkeedha nyaannu. Batisala. Dhugaa? Geekkistee waasti moo? Tolee rakkoon goonatti. Namoonni dhagaa sabateef. Isa yoon qaanoftu anaan gurra kootti. Dhugaa dubbachuuf garuu hawaa tokko sitti himu. Dhugaa? Dhiisin himu. Maali gaa? Natti himi. Garuu wanta kanaan dura sin himnedha. Maal? Otuma jaallatu onneen baaname jedhee shakkiin qabu meeqaan gaaname guyyaan natti tolee bakkalchiifa si jaallachuu boruu sittumaan fufa abbayyaan waraabee luuf qopheesse bareeda. Waan tokko sitti himachuu fedhe yaaddeemu yaa masiifoo tokko. Natti maddu maalan hiriyaa kee dhamsi. Kunoo achi taa'artii garaan koo deemee itti miinaan jedha. Na sodaata deebi'ee keessa koomu. Hangama kootu tura atteetti mattee natti tola. Maaf beekti? Atteetti namatti taanaan booddee wanti kun si gaabbisiisuu danda'a. Atti mattee wanticha baruma qabda bakka. Mukaasaa baruu si bayi. Yaadi kee sirriidha garuu. Caalamti kun yooma dhiisa laata eebbaa fi kennaa gidduu deemee gargar walitti naqu isaanii kana. Wajjin guddanne beekta akka obboleessa isheetti na ilaalti. Ta'uyyuu tuun itti miira ta'etti guyyaa tokko gaabbite. Kanaaf isin jaalala amma tura atteetti mattee natti tola. Ergati jettee immoo nan deema haa ta'u sammuu. Deemee haasofsiisin. Nan sodaachaa jira garuu. Sodaatiin deemee haasofsiisin booddee gaabbuu kee. Tolee nan deema. Waan maraatti waan sitti himuu barbaadu jira garuu gaafa si bira ga'u wanta kana kun himuun sodaadha. Maal ture maaf sodaatta sinatti dhiigaa jira? Maal ture? Jechuun wanta kana gaafan sitti himuu yaadu jechi sun gaafa afaan koo keessaa bahu waan si dhabu wayiitti fakkaata. Maarii natti miti hirmaata jiru hirmaata isaa si fayyadu hin deemu. Totoodha taanaan wanti hin ta'a jaleessitti maal ta'u taanaan immoo. Bifoo koo akkati akka obboleessa keetti na ilaaltu beeka. Ijoollummaa keenya kaanis wajjin guddannee amma irratti waan hamaa afaan keenyaa baasnee itti dubbannee sin beeknu. Garuu maaliif sodaatta ifataatiin natti naasoftu? yaada si bira jiru gatiin hin beekneef jedhee nama kana yaaddee. Rakkoon qabutiin natti misiin jedhiira. Siifoo qofa. Wanti dhufee dhufu dhiphanaan keessa jiru hin jaalu gatii ta'eefi. Isatti yaadduun alaabaan si jaalladha jiru. Alaa dhugaasaa sitti mufi. Ani yoo amma afaan kee keessaa baasutti si deegaan ture. Dhugaa? Dhugaa. Garuu waadaanaaf galtu tokko qabda. Waadaa maali si qabu? Beekta. Innis ijoollee jaallatan eebbaa fi kennaa maal jettee akka walitti naqxee maal akka gochaa turte hundasaayyuu beekta. Kanaaf isaan lamaaniin amma walitti araarsitutti amma iddoo isaanii durii akka isaan deebi'an gootutti tolee siif hin jedhu.
Suma harka kee balleessitee ofiima kee sirreessii jechaa jirta ammati. Haatu dubbatte. Rakkoon qabu. Anaaf wanti kun guyyaa tokko natti hin fudhatu. Har'uma sirreessee sitti agarsiisa. Anis sin eega. Garuu akkanatti tolee beektamni. Anattis toleera. Garuu kana sirreessuun immoo dirqama malee. Sirreessee sitti agarsiisa. Dandeebi'a. Hai caala. Na jaallatii jechuudha. Jaalalli akka inni itti nama qabume baay'ee mana garraa. Har'atuun jireenyaa manaa fi ijatti ishee teenyii biratti sana beekamti. Jettee immoo ijoollee kichuu muruutti kaatee Maal goota dhimma waan rabbi millaachi nutti raatetti murree lafa ishee nan dhabu. waa'ee isaas dhibaara waa'een eebbaa baay'ee mana dhibaara. Inni kun torbaffaadhaa gifti. Atoo shiisha laffaadha. Eebbaa barbaadaa ta'e eebbaa kee dhabdee. Maaludha waan isaa? Gurbattii kanaa jechuudha. Maaludha waan akkamii jira isin gidduu? Rooba. Kana hojii maalaa sooftuti. Sitti nimni kanaan dura eebbaanii dubartoota baay'ee jaallata. Shamarra kabiraa kan jaallatu baay'ee qaba. Siin jedhee sitti meen ture kanaan dura. Argee. Argitee mini? Wanti siin jechaa ture sun tokkoon isaa lafa bu'aan yoolaa taa'aa jira jechuudha. Kan hundumaa keessaa wanti na gammachiisu maal beektaa? Jaalala kootii naaf hubachuuti. Maali badiin koo kan hin balleesse oduu hadhaawaa eessa dhageesse summii jaalalaa nutti facaafa amataa dhufee gargaar nu baasa kanaaf hin boo'ee mimmaan lolaas kanaaf hin boo'ee mimmaan lolaas kanaaf hin boo'ee mimmaan lolaas. Waan godheen beeku. Eebbaa. Maayinni immoo kana yaadaan badeetee sammuu. Maayinni fuulli kee keeme. Kee. Maayinni. Waayee hin taane. Kee maali eebba keeme. Maal taate? Jireenyuma kanadha caalaatu. Jireenya amma kanas cima yoo maali jaalamma kan ol somnaa naaf. Erga gaafa kennaan irraa adda baate. Boqonnaa argatee beeku. Waan si dhibe. Nama anaaf kennaa gargar baasee baruudhaa jedhee. Sababa lattuun goddanyaa roobaa taatee. Lattuu akka waan tan jaalladhu taasifsiiseen ture. Eeyyee beekta. Jaalladhutti? Eeyyee. Lattuuraan sin jaalladha jedhanii waan meeqa haasofsiise iccitii anaaf kennaa gidduu jiru adda baastu jedhee. Garuu waan tokko natti himuu hin dandeenye. Soba jechuudha siif lattuun isin ol jaallataniiru maalodha jedhamaa ture. Iccitiin sun akka boofidha. Isheen isin sobdi malee roobaat ergi. Nan beekaan immoo dursee. Timteetti ishee. Natti hin himne. Isheen akkuma waan tana jaallattuttidha kan isheen haasoftu. Kanaafiyyuu waa'ee lattuu soba jechuudha. Sobadha. Eebbaa. Ifa manaa godhe. Nama kan biraas miti kan isin gidduu jiru. Anadha kan isin gidduu jiru. Akkam? Roobaa sodaadhee roobaan na doorsise. Waan hin godhu dhabe. Yoon beessi yoon galees na doorsisa. Waan hin godhu dhabeen tole jedheef. Tole jedheefis akkamii? Tole jedheen isin gidduumaa na fiigaa ture. Situ walitti nu naqaa ture jechuudha? Garuu ana qofaas miti immoo. Amma wanti hundumti isaa naa salphateera. Waa'ee lattus erga sobatee kanan amma dhufee walitti sin araarsuuf jedhee. Anaaf eenyu? Siif kennaa walitti sin araarsuuf jedhee nuti.
Lakkaa roobaanii siinatti biteeraa kan iccitiin keenya anaaf kennaa gidduudhaa ba'aa ture anaaf kennaan gargar baan. Ana duwwaa miti. Garuu maan isin gidduun ture isin jedheera. Kanaafiyyuu isan balleesse immoo fi makoon sirreesse. Eebbaa!